Okay, ibsaa abbaa jaalala tokko hin naqaa. Ibsaa abbaa jaalalaa haa seenu naqi naqi. Ibsaa abbaa jaalalaa osoo ta'e manguddoo naqe. Wanna naqi Dr. Nuraddiin. Dr. Nuraddiin naqe. Dr. Nuraddiin. Dr. Nuraddiin. Jiran jira Dr. yaa Nuraddiin bareedaa ni jira. ta'e saayiba kiyya mucaan kun. Boodan si dawwal. Sagaleen si dhagaamti? Dr. Nuraddiin. Dr. Nuraddiin naquudhaaf Dr. Nuraddiin Hin naquudhaaf dandeenyu. hin dandeessan. An ba'uu qaba. Dr. Nuraddiin liivii seenee haa dhufu, hoggaa inni liivii seenee jee anaa duraa gabbu'aa isinitti argachuu danda'a. Eshi, ibsa haasa'e. Mee amma salaamtaa wal gaafadha. Dura obboleeyyan salaamtaa gaafadha uummata as jala jiru kana. Mee Mu'aaz akka barteessanitti assalaamu alaikum jiimee. Ay, guddaaf carraa kan qaban jiru. Okay, go ahead. Akkasiis ni ta'a. Galatoom. Salaamu alaikum, Mu'aaz, akkam? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaami baga nagaan dhufte. Nagaa akkam? Fayyumaami. Nashaata wallaahi, galata rabbii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dhugaa rabbi, namni naman galatoonfanne rabbiin galatoonfatu, umri isin haa dheeressu. Isin lachuu garuu imaama ta'uu keessan arraan arge, dhugaa rabbi. Nama 6000tu isin jala taa'e. Hagam takka hawaasa keessa kabajaa akka qabdan, jaalala akka qabdan. Dhugaa rabbi, an hawaasuma kanaa'u maqaa keessan hin galatoonfachuun barbaada. Baga wal loltan. Baga wal arrabsitan, baga wal tumtan, obboleeyyanii wal arrabsaa, obboleeyyanii wal tumaa, obboleeyyanii rakkoo walii uumu. Achi booda hoo daangaa dabruu garuu hin qabu. Sabaatu isin keessa jira, amantii isin keessa jira, haadhaa isin keessa jira, obboleettii isin keessa jira. Dhugaa rabbi, isiniin buun. Kabajaa guddoo isinii qabna, jaalala guddoo isinii qabna, onnee teessan takkana godhattu tanallee liqimsaa nuun deemaa, please. Argitanii? Liqimsaa nuun deemaa. Isin hagam takka gin hawaasa kanaan deemuu akka dandeessan. Hawaasni isin juttutti hangam takka akka araaraafame isinii kagalte natti hin fakkaatu. Dhugaa rabbi. Hagam takka obboleeyyan keenya isaan kana qofa odoo hin ta'in, jarri biraallee warri social media kana keessatti influencer teene, ka shamarraniitis ka dhiiraatis, hawaasni kun rakkinuma keenyaa wajji hangam takka akka nu kabaje silaa beeytanii. Dhugaa rabbi, waan fiduu barbaannu hunda fiduu ni dandeenya. Fiduu wanni namni akkanatti isin jala rakkatuuf bar jaalala teessanii bar, obboleeyyan kiyya. Jaalala dhugaa hangam takka akka isinii qaban. Even ka as jala taa'ee sababa murti guutuutti Mu'aaz arrabsu, sababa Mu'aazii murti guutuu arrabsu, akka itti baafatu wallaaleeti isin arrabsaa ni beeytanii? Akka itti baafatu wallaalee, akka itti beekuutu akkasi. Sunis jaalalarraa takka. Rabbii jaa dhaaphaa jiru sheekkotiin gurguddoon, wallaahi manguddoon gurguddoon, even sabni biraa damiina rabbii jii ijoollee tana ni jaalanna, tun isaaniin hin maltu jaan. Duuba kana caalaa maal barbaaddan? Arkattanii bar, waan ajaa'ibaa arkattanii bar. Argitanii, loluu keessanii isin jibbina, arrabaa ilkee wal dhooyti, isin malaayikaa miti, ilma namaati. Hogguuniif ammoo daangaan dabrinaa. Achi booda hoo, amma booda hoo jaalalaan, kabajaan bakka itti wal arkuu qabnuu wal garree, bakka wal guddisuu qabnuu wal guddisnee wal maddii jiraachuu qabna. Yoo Dr. Nuuraddiin dhufe tara taratti ol jalaa buusaa ol baasaa deemna, ibsaa yaada kee ibsadhu. Achi booda immoo naamusaan isin lachuu haasawuu ni dandeessan. Yaa Ibsaa fi mirgi keeti. Galatoomaa, ulfaadhaa Dr. Damin Ibsaa, atillee ulfaadhuun dhugaan sinjaa guddaa keenya, jabaa keenya, duraan dursee sin galateeffachuu barbaada. Waan kana hedduu seentee ijoollee kanas akkasitti fuula uummataa 77,000 isaaniif jalaa qaban kanarratti salaamtaa wal gaafachiisuu keetiif galatoome, ulfaadhuun jaa. Akkasuma immoo warroonni keessanii haga ajaa'ibaatii fi hedduun ijoolleen diyaaspooraa jara kana rabbumaa jaa wal qaraarsaatanii hundi keessan galatoomaa, ulfaadhaa, isinii milkaa'e jeetii yaada, abshirumaa takka shakkinaa isin jechuu barbaada. Akkasuma immoo itti aansuudhaanii murtii guutuudhaan galatoomi jechuu barbaada. Murtii guutuu hoggaan galatoomi jechuun akkuma bifa geemaatiin sodaattee geemni kun gandummaa fi gosummaadhaan nu diiga jettee yaadde sanitti, lolli keessan hoggaa walitti post gootan sun akkasumatti gosummaa fi gandaan akka isin diiguu jiru ragaa baatee jechuudha. Galatoomi. Sun marti dhaabuu danda'uu qabdanii. Kanaafuu atis ta'ee maazis ta'ee geemas taphattanii taphachuu baattanis, wanni isin nuti akkatti gammannu isin wal moggaa arguu jaalala tanaayi. Geema yoo feetan ka jaalalaa isin taphachiifna, feenu isin hin taphachiifnu, asumaanuu block irraayis wal baasaa. Salaamtaa gubbaa tanaa miti, ta onneedhaa waliin jaa, ta keessaa san waliin jaan isin jechuu barbaada. Akkuma murti guutoon eegalee je'eenis Mu'aazis eegale isaan hedduu mee waan jirtu yoo barbaachisaa ta'e nama nurra guddaattu jira, abbaa dubbii harkaa qabu jira, damiinumatti achi deebisa. Dhaamsa isinitti dhaammadhuu fi hawaasa bal'aatti dhaammadhu, hawaasni bal'aan kara Mu'aaz gortanii, Mu'aaz akkana, lakkii murti guutuu akkana jettanii hundi iddoo sanatti wal dha'aa jirtan, hinoo isaan kana. Isaanis warri naa jecha murti guutuu arrabsitan. Warri naa jecha Mu'aaz arrabsitan dhiifama walii godhaa, nuti tokko taane wal jabeeffadhaa, nuti gar tokko danda'inu jedhanii ummataaf asirratti ibsuu danda'uu qaban jeetin yaada. Damiin Ibsaa, galatoomi, ulfaadhu, fixadhee jira. Galatoomi, umrii dheeradhu. Dhugaa Rabbi, Rabbi si haa kabaju. Kabajaa guddoo qabda, jaalala guddoo qabda. Akka nama influencer asirra jirutti nama hedduu si jala deema, nama hedduu si caqasa. Rakkoo akkanaa tana beektee baga mudatte. Hiikuu ni dandeenya hin bar cinan nu laalu jira bani Aadam, hiikuu ni dandeenya. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, Rabbiif galanni haa ga'u, hiikuu ni dandeenya. Obboleeyyan keenyalleen ija mirgaatii fi ija bitaati. Arra as dhufuun isaanii qaaniin isaanii qaanii tiyyaa beeka. Hamtuun isaanii hamtuu tiyya. Kabajaan isaanii kabajaa tiyya. Dhugaa Rabbi, hedduu galatoomaa. Tanaafuu dhugaa Rabbiitiin isin jaa, hedduu galatoomaa. Obboleeyyan keenya kaas jala jirtaniis dhagaya. Mu'aaz moo'ee, Murtoon moo'ee, kamoo hin jiru. Winnerriinis hin jiru, hin jiru akka hawaasaatti. Ni dhagayamti sagaleen tiyya? Yaa, mummuraa turte malee ni dhagamte. Sagalee dhagayamaa jirti? Ni dhagayamti sagaleen? Ni dhagamte. Ni dhagayamtee mi? Ni dhagamte. Ni dhagayamtee mi? Galatoomaa, umrii Ni dhagamte. dheeradhaa isin. Dhagootti jira. Mee isin lamaan nagaya haasawaa. Dhagaya, Rabbi jechi Rabbiin itti beekamu tokko keessaa ni beektan, araaramaadha. Maqaa Rabbii irraa tokko. Nama namaa araaramu, nama irra biraa namaa darbu Rabbi illee jaalata. Kan miidhame jechuu ni dandeessan isin lachuutu akkasumaa wajji bira walii kutaa jiruudhaati. Duniyaadhaa beekte. Boru eenyuun nu keessaa kutaan beeknu. Kanaafuu isin hundinuu hedduu galatoomaa. Amma karaa nagayaatiin oggu takka walii haasawaa. Hawaasa kanallee waan gaarii dhageessisa. Rabbi kheyrii isin haa dhageessisuuti. Achi booda akka feene ta'uu dandeenya. Eega araarama asirra fixne booda feenu ni taphanna, feenu hin taphannu, akka feene taanee jechuudha. Maaltu murteessa jechuun haqan murteessa, araarama Rabbiin murteessa. Baqa miira keessaa bahaa. Maaliif seete arra galgala kana maaltu akka uumamu ka beeku Rabbi qofa. Please. Akkasitti Mu'aaz, maal jetta? Ah, bismillah. Duraan dursee assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Hawaasa jirtan hundaafuu, warri murtii jala jirtanis, warri na jala jirtanis galatoomaadha. Yeroo teessan wanta gootanii, aarsaa gootanii waan asirratti argamtaniif. Itti aansee obboleessa kiyya murtiidhaanis salaamu alaikum jechuu barbaadani. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanni guyyaa haram tanasti argamneef dhugaa dubbachuu fi namni lama yoo wal lole waa hedduu balleessuu danda'a, gara hedduus deemuu danda'a. Haga lubbuu wal baasutti illee deemuu ni mala, ni danda'a. Kanaaf anaa fi murtiin yeroo hedduu jechuun waan kheyrii hedduus hojii hojjanne, hiriyummaa waggaa 2f akkas, waggaa 2f wayi akkas hojii turre. San keessatti ammoo waa hedduu tokko hojii hojjanne, bakka rakkoo hawaasa keenyaattis hedduu hojii dhaabbanne, bakka gaariillee hedduu. Inumaa waan tokko kaniin carruma kanaan asii haasa'uu barbaadu, hagam fedhallee yoo rakkoon nu jidduu jiraattee, waldhabbiin nu jidduu jiraattellee, waan tokko asirratti kaniin kaasuu barbaadu akka yaadannootti innis ni yaadata. Sa'oodii umraa duraa waliin hin goone, umraa adda adda deemne, guyyaa adda addaa. Umraa lammata irratti yeroo umraa goonee deebi'uu qabna jennee murteessineetiin, akkasi murteesseetiin wajji dhufnee harama yeroo wanta goonu, Hajar al Aswad, dhakaa gurraachi sun garteemi, dhakaa gurraachi sun sadarkaa isaanii beektan, namni musliimoon sadarkaa isaanii beekan. Bakka sun warra Naajeeriyaa, warroota gurguddaa, warra gugurraacha kana qofaatu dhiibachaa maal maal jaa, bakka sun wanta jaa. Bakka san deemeetiin dhakaa sun dhungachuu barbaada, wanta jechuun barbaada jennaan nama hedduu keessaa ol na fuudhee achitti na darbee gara san na geesse, ol na fuudhee jechuudha. Ani fiifuu qallaa kana. Anyhow, galata isaa namni gaarommeen namaatis qooda waliitiifis walis kaayuu qaba. Murtiin iftoomina ni qaba. Yoo si jibbe si jaalates dirruma sitti wanta ja'a. Har'a guyyaatti wanta namaa dubbannu miti. Namni hundinuu hanqina ni qaba. Haa ta'u, akkasumattis na balleessee jira. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf. Akkuma amma anaaf isatu caala wal beeka waan ta'eef lubbuun isaanii beeyti. Yeroo kana jiru yeroo taraa dabarte sanas anas taraa dabarte sana anaatu balleesse. Torban kana keessa guyyaa tokko. Badii teessuma ta'anii garuu san dura immoo wanta guddaa na balleesse, akka malee hagan bakka yeroo dheeraaf na dhukkubee hunda mana ciisaa ture. Namoota na dhiyaatan damiina suuraa sanillee si ergeen ture, na dhukkubuu jira, mana keessaan jira. Torban sun guutuu haala bareedarraan turre, waa hedduu tokko jeeqamee, maatiitii jeeqamee, xiqqoo haalli gaariin turre. Alaa kulliin namni wal dhabuun ni jirti, dongora ammoo taraa tana uumameef itti gaafatamaa nana. Because waan erga wal dhabbii qabaanneefuu waan dhimma inni keessa jiru fuudhee maxxansuun kiyya sirrii hin turre. Viidiyoo sunillee kaaseen ture, viidiyoo dachaas waa isaa dubbate sun. Akkas yoo itti balleessee jiraadhe dhiifama na haa godhu. No, ani Waan sana irra dabre ammoo namni lama haga fedhallee wal lolee walitti numa araarama. Namoota gurguddaa akka keessanii kanaatu nu jidduu jira, nu jidduus dhufee haasa'e. Isin bira dabaruun hin ta'u, namni kun rabbii sodaachuu qaba, rabbitti aanee ammoo rabbii gaditti namoota hedduu tokko namoota kabajuutu jira. Maatii ta'ee namoota gurguddaatu jira. Namoonni akka isin keessaa tokko adda durummaadhaan isin faadha. Guddaa galatoomaa Ustaaz Naasir Hamzaa fa'aa, Dr. Nuraddiin, Zakii Daalaas, namoota hedduu maqaa isaanii yaamuu hin yaadanne hedduus tokko jirani. Akkas ture. Ammas taanaan onneen tiyyaan dhiifamaaf banaadha yeroo hundaa'u. Namni yoo wal dhabellee wal dhabii irratti waliigalee wajjin jiraachuu qaba jeetiin amanaan. Kanaaf wal dhabbii irratti illee bakka Oromoon nu barbaaddutti, hawaasni keenya beela'eetti, bakka rakkoon jirtutti, wantoota gaggaarii irratti walitti ni dhufna, rakkoo miti sun, bakka team workiin barbaachistu irratti. Garuu akkuma beeknu hundi jireenya adda addaa qabna, innis jireenya isaatiin busydhaanis jireenya kiyyaan dhiiba. Kanaaf boundary keenya set godhannee qabsoo jireenyaatti dhufuu qabna jeetii yaada. Kanumaan fixadhee hin jira. Haa galatoomu Mu'aaz. Dhugaa haa ulfaatu. Mee Galatoomi. akkasuma Mu'aaz. Haa galatoomu Mu'aaz. Damiin ibsa murtii guutuufis carraa kennina. Murtii guutuu. Mee tolturraa kaasee yoo bakka xiqqas illee haa dubbatu jennee yaadna. Yaa. Yaa. No, galatoom. Ani wanni inni ijoollee tana keessatti firii jechuudha. Murtii guutuu Waldhabbiin jireen teetii keenya haasa'e. jalqabumaa waldhabbiin keenya jaalalumarraa ka'eedha, garuu waldhabbii namni haalaan wal jaalatu, wal beeku, wal miidhaanii beeytanii gizee wal dhabe waldhabbiin keenya sadarkaa sanitti bakka fagootti deemee kana sana jee amma asirratti dubbachuu hin barbaadu. Haga walitti balleessine keessatti immoo caalmatti akkana Mu'aazi balleessin hin beeka. Kanaaf kana ragaan baha. Maaliif akkuma waan kaanii jarjaru sani itti balleessuttis jarjaree caalatti akka itti barreessin hin beeka. Maal na balleessee, maal waliin jenne, amma yeroo muraasa tokko dura jechuudha. Egaa girri girriin keenya sun deemaati ture, gaabbe jennee, jireenya kiyya keessaa naa bahe, sii bahe waliin jenneeti adda hafne. Waan tokko hamtuu waliin dubbannu, walitti hin bilbillu, nagaa ture. Jechuun jireenya walii jiraachuu hamtuu walii yaannu. Jidduma tanaa wanni kun dhufnaan xiqqisho walitti mufanne. Anyway, anis aareeti waan saniin wanti jee. Tataraa tanaa Mu'aaz yoo balleessellee tasan duraa garuu dachaa sanii olii anaa itti balleessan dhiifaman gaafadha. Ani isinillee akkuma deengadda groupii irratti waliin haasofne hundi keessanuu waan gaarii immoo hedduu hojii dabarsine, akka namni nutti hinaafutti, akka arabni ajab jedhutti agartee, akka maal jeen sitti hima, namni waan gaarii guddaa hojii hojjennee jirra. Gammoojjii Booranaa keessa guyyaa meeqa hojii teenyee bakka nyaanni hin jirretti hojii bishaan malee dabarsinee jirra. Maal jeen si hima gaa, bakka namni hin yaadne hedduu hojii deemnee jirra. Umraa hojii deemnee jirra. Ati alaa kulla haalin keerii fi toltuu badduu waa hedduu takka hojii dabarsine, hiyyummaa gaarii. Kana keessatti namoonni nurra xiqqishoo bilchina qabanis maqaa namaa kaasuu hin barbaadu. Akkuma isin amma bilchina keessan nu dura qabdan itti fayyadamtanii walitti nu araarsuu deemtan, bilchina nu dura qabanitti fayyadamanii adda nu diiguu irratti namni shoora guddaa taphatee magaalaa keessaa nu galchuuf maallaqaan natsaa nu godhiifa malee maqaa namaan kaasu, maallaqaan adda nu bachaa jechuun anis waan hin qabu harkaa fuudhee, isa harkaayis fuudhee, maatii wal nu ibsee waan hedduu nu godhe ni jira. Sanii yeroo isaa amma hin dubbannu, isinitti himanna gaafa tokko. So waa hedduus ture. Waa hedduu kana akkamitti hubattaa? Achi siixee teessee, hoggaa kophaa teessee ilaaltee, namni kun ana maaliif akkana godhee, Mu'aaz maaliif akkana godhee giseen jee yaaduu naa galti malee akka naan galtu ni beekaa. So waan akkasiitu ture. Anaaf Mu'aaziin hammeenya diinummaa nama walirraa ajjeesne hin qabnu. Like hammeenya hamaa Mu'aaz ta'uu an himu yoo ta'e, yoo Mu'aaz an hamaa ta'uu himu kanarraa ala harkaan wal hin miine. Dhiigummaa waliin qabnu obboleeyyanii. Waan isin ajaa'ibu, akkuma reefuu inni gaarii, waan inni reefuu inni kaasisuun dubbii tarabbiillee of keessaa qabdu ta biraatiin itti isinii dabala. Naafi Mu'aaz asii kaanee Suudi Arabiyaa deemnee hin beeynu, lafasi Makkatti bakka adda addaa bulleeti jechuun wal arguu dadhabnee innaa namni heddummina irratti Ramadaana. Ummaa teenya takka ta obboleettii Rabbii takka harkaa qaba, haadha hiriyaa teenyaati. Isaa deemuun jira. Bakka itti godhee isii wajji cinqamuu ture inni. Wali bilbillee wal harkachuu dadhabnee locationaan guyyaa lammaffaa wal arganne kan hin rafin. Amma guyyaa tokko rafnee achii kaanee eessa deemnaa? Riyaad deemne. Riyaad deemnee hoggaa deemnu namni nu fuudhu hundi akkaan dubbii reefu dubbadhee sana yoon hin kijibe Rabbis Mu'aazis natti ragaadha. Burjaajaan maal ta'anii burjaajaan? Ka warraa edaa waan biyya san jiru naaf Mu'aaz Rabbiin nu gubbaa kun nutti ragaadha. An Mu'aaz takkaa gosa isaa gaafadhee hin beeku. Rabbiin kun natti ragaa, waan kana carraa irraa arganne kanaan dubbanna, dhaggeeffadhaa. Mu'aaz gosa inni ta'e takkaa gaafadhe biyyaan gaafadhe numaa abbaan isaa biyya abbaa kiyyaa ta'uu isaa wal gaafannee fa'a. Like durirraa jechuudha. Gosa isaan beeku waan kanan kijibu. Amma gizee dhaynu Riyaad jirra, bus stationitti buunee jirra makiinarraa. Lafa hin beeynu, namni locationa nu erge hin jiru. Warri duraan nu eegaa ture hundi maal jaa waliif dawwaluu turan. Aboo, warri Itoophiyaa deemaa mucaa keessan fudhadhaa. Warri Afran Qallootis deemaa mucaa keessan fudhadhaa. Ijoollee wajji dhufuu taatu adda bahanii dhufuu qabanii. Dhaggeeffadhaa. Warri akkas jee sun asuma jala jiranii beekanii dhaggeeffatanii. Amana Mu'aaz jala jirus, Kaas jala Ibsaa jala jirus. Amma nutti himuu didan, waa kana nutti hin himne egaa ifiif walitti himuu jiranii. Hagana jidduudha namni tokko maqaa isaa illee yoo yaadachuu baadhe nutti dhufe. Nutti dhufee makiinaa isaatiin nu fuudhee karaa nuun deemaa mana isaa nu geesse. Mana isaa kana nu geessee maal godhee, namni kun silaa akka maqaatti nama Afran Qalloo himatudha, dhaggeeffadhu. Gaa jeerri dhufee mana isaa nu geessee, akkasuma himuas mana isaa nu geessee nu kaa'ee walii dawwalan. Gabbee silkii haasaa. Ituudhaan kottaa mucaa keessan fudhadhaa jedhan. Mu'aaz baanaa beeka. Amma waan ta'eef going Mu'aazii wal gaafanne. Amma dhalaaleen takka nu gaggaafattee nyaataaf maal maal nu fiddee achi dhufte. Wallaahi laabii ni soomanne.